Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashamaa harka fuune, hawaasni keenya, lammiin keenya, baga nagaan jiraattanii. Mee har'a mee viidiyoo tokkon isinii qabadhee dhufe. Viidiyoo kana duraan dursa, alhamdulillah, naannolee Oromiyaa bakka hongeen itti baay'ate keessa kan loon lafaa dhudduun arge, bishaan kan namni post godhe qofa osoo hin taane kan loon lafaa dhudduun arge, bokkaan akka roobellee, alhamdulillah, kun hundi gammachuu guddaadha. Nama keenya rakkoo keessaa Rabbiin birmate rooba roobuuniif waan guddaadha, alhamdulillah jennaa. Uumaa isa roobse, Rabbiin isa roobse galateeffanna jecha. Obboleewwan kiyya, masalan yoo si dhukkube, waan si dhukkube sana haadha kee haa ta'u, abbaa kee haa ta'u, ormas haa ta'u, namni kamiyyuu maaltu si dhukkubaara jennaa yoo dhukkuba sana ni manne, masalan yoo mataa si dhukkube kiniiniin mataa qobaatti jira, yoo harka si dhukkube waanii akkum bakkuma si dhukkube ila qorichi isaas ni jira miti. Yoo ati dhaqxee qoricha sana ni manne, yoo ati haadha keetti qoricha sana ni manne, yoo ati abbaa keetti qoricha sana ni manne, maaltu dhukkumaara jedhanii sii fidani? Maaltu dhukkubaara sii beekani? Mana yaala, carraa mana yaala dhaqanii yaalamuun xiqqoodha. Kanaafuu namni waa ofirraa dubbatate, namni waa ofirraa haasa'eyyii qorichallee argata. Kana jechuun kiyya, mee duraan dursa utuun gara viidiyoo kanatti hin dabarsinii, guyyaa darbe wayii viidiyoo waraabeen ture. Akkuma argaa jirtan namoonni hedduun gama YouTube channel kiyyaatiif gama Facebookiitiin agartanii turtan jedhee yaade. Haati keenya tokko umriin isaanii guddaadha. Umriin isaanii guddoo waliin rakkatanii biyya United Arab Emirates keessatti rakkatanii akka gargaaramanuuf na gaafatanii turan. Jennaanan isaan amantiin isaanii kiristaana, garuu nama guddaa masqalaa asirraa qabanii nama guddaadha. Jennaanan viidiyoo kana maxxansee, viidiyoo kana maxxanse keessaa wantan dinqifadhe, ijoolleen kiristaanaa bakka guruppii jalaa hedduu irratti gargaaranii jiranii, garuu animmoo jarri isaan amantii isaa kiristaanaa, isaan warri kiristaanaa gargaaran sana osoo hin taane, kan ijoolleen islaamaa hedduun isaanii viidiyoo maallaqa erganii fi waraqaa natti ergani ijoollee islaamaati jechuudha. An baay'ee tokkoon itti gammade. Ijoollee islaamaati isaan gargaaraman kiristaana. Wallaahi an baay'ee tokkoon itti gammade. Ijoolleen kiristaanaa gizee islaamni rakkate islaama gargaarani hedduun itti gammada waan kanatti. Wanni kana amma isiin kiristaana, dullattiin sun kiristaana, haati keenya sun kiristaana, maaltu na dhibeedhanii ijoolleen islaamaa hin dhiibne, islaama rakkate ijoolleen kiristaanaa callisanii hin dhiibne. Amma haati keenya kun mee viidiyoo isin aggeessaa. An baay'een gadde viidiyoo isaanii kana arge. Namni illee natti hin argine, bakka isaanii illee hin beeku. Ergan dheengadda bilbileetan bakka isaanii qoradhee bareera malee. Bakka isaanii illee hin beeku, isaan illee hin beeku. Social media irratti waan kana arge, deemaa illee hin jiru, nama tokko post godhe arge. Viidiyoo kana illee baay'ee ta'u garaa na nyaate, dhugaa Rabbi baay'ee ta'u garaa na nyaate viidiyoon isaanii. Mee walumaa dhaggeeffanna, obboleewwan kiyya, obsaan dhaggeeffadha. Masalan hedduu gargaarsi kun isinitti miidha, gargaarsa baay'ee nama gargaaraa jirtani. Yoo gargaaruu dadhabdan share gochuun sadaqaadha. Share gootaniitiyyi nama riyaala 1, riyaala 2, diinaara 2, diinaara 3 gargaarutu argama. Kanaafuu ati share gochuu keessaa kan argattaa. Mee viidiyoo kana walumaan caqafna, yalla. Dhala. Adaraa obbolaa koo, kunoo manni natti dhimmisee, adaraa na gargaaraa, adaraa obbolaa koo. Himadha akka bokkaatti roobu. Akka bokkaanis natti soree dayyuu dhimmu keessan bulee, gaara obboleetti kootiin dhaqee bulee, natti soree jennaan ol dhaqeen bulee. Qorqorroo tokko tokko natti ijaaraa, kunoo ilaalaa, kunoo mana koo ilaalaa. Obboleewwan kiyya, Innaa isiin kana viidiyoo fakkaata waraabdu isin isinitti beektu mataa isaan jiru waraaban isin isin jedha. rakkatanii manni isaan keessa jiraataa jiru mana sareen keessa ciisuutti, nama sareen keessa hin ciiftu mana kana, wallaahi sareen keessa hin ciiftu, sareen mana akkanaa keessa hin ciiftu. Qabu waa hin dhuguun qabu. Bakka gaarii, bakka owwaa barbaaddi, bakka namni jiru. Kanaafuu haati keenya kuni qorqorroo luyi tokko tokko nuu bitaa jedhanii, wallaahi an social media irratti argeetan, rabbumaaf jecha ani waan hin gargaare isinitti himuu baadhullee, rabbumaaf jechan mee sagalee kana yoon waraabe, namni 10,000 illee yoo laale, namni namni 500 illee keessaa diinaara 50 50, birri 500 Itoophiyaa walitti buuseelee qorqorroo hin bituufi kan hin jedhu yaadetan waraabe. Obboleewwan kiyyaa, himachuu hin danda'anu, hin beekanu, mana keessa deemanii agarsiifachuu hin beekanu, viidiyoo waraabanii guddisanii mul'isanii illeetu jenne namni arga arguu hin beekanu. Kanaafuu nama akkanaarraa sagalee ta'uun, kanaafuu nama akkanaa kana gargaaruun, yoo namni 10,000 ilaalee keessaa nama 100 kan diinaara 50 hin buusinaa, maallaqa gaarii, maallaqa guddaa hin buusinaa, dhugaa Rabbii isiitti maal maaliif namni baay'ee waan ta'e na 500 Itoophiyaa ni ga'a, 500, 200 ni ga'a. Namni 500, 200 lama yoo buuse hangam? Qorqorroo ruuhii 40 keessa jiraatan isaan kun, ruuhii 40 isaan ka'a, 30 isaan ka'a, nam tokko haadha hiyyeessaati kun. Baddaa keessa jiraatani gaara keessa. Isaanii agarsiifachuu Luyi soddomni isaan ga'a. Luyi soddomni immoo namni 500 utuu bituuti birrii meeqa meeqa dhibba dhibba to- 200 200 Itoophiyaa baqii miti. Qorqorroon tokko luyi tokko 500. Kanaafuu obboleessi keenya Mubaarik Musammaa dheengaddaa inni illee natti hin himne bakka wayitan waraqaa isaa arge qarshii 7,000 kenneef isaan kana. Wallaahi qarshii 7,000 ergee fi Rabbi irraa haa jaallatu. Kanaafuu ani immoo maallaqan ergaaf jedhetan lakkii mee hawaasa keenyatti gadi baasetan laala waan kana jedheetan yaadee gadi isinitti baase. Obboleewwan kiyya, akkuma viidiyoo isaanii argaattanuu mana namni keessa jiraachuu danda'amuu miti. Kanaafuu akkuma argaa jirtan kunoo lakkoobsi akkaawuntii isaanii akkuma argaa jirtan lakkoobsa maqaan kana sadanii lakkoobsa kana sadanii irratti ergitan jechuudha. Kana irratti ergitanii fi maallaqa mobile baankiidhaan lakkoobsuma kana irratti ergitanii, lakkoobsa Itoophiyaa kana irratti ergitanii. Kanaafuu bakka jirtan share walii godhaati haadha keenya kana qarshii 200llee, 300llee, 100llee gargaarree wal bira dhaabbanne yoo jenne walitti qabneetii erginaaf. Amma isin cufti keessanuu yaa obbolaa koo, kan kiristaanaa kan islaamaa, haati keenya kun rakkataniiti gaara keessa taa'anii, mana namni keessa jiraatu miti. Mana sareen keessa hin ciiftu kana. Bakka namni itti buluu miti kun. Kanaafuu ilmoon qabanu deemtee irraa hojjetattee fiduu hin dandeessu. Humnaan daladdee fiddee gargaaruu hin dandeessu. Isaan nama guddaadha. Gadi baanii hawaasatti machuun qaanfatanii. Namni irraa dhagahu hin jiru. Kanaafuu nama akkanaati sagalee ta'u Rabbi nurraa jaallata. Uumaa Waaqayyo nurraa jaallata. Kanaafuu amantiin kiristaanaas ta'e islaamaas ta'e cufti keessanuu mobile baankiidhaan diinaara 100, diinaara 50, diinaara 10 maan ta'in, diinaara takka waan ta'in, birrii takka maan ta'in. Kanaafuu irratti gargaaraati, namni gargaartan cuftiyyuu waraqaa gama keessaatiin natti ergaa. Gargaara, akkaawuntii isaanii irratti galchaatii, koreen hundaa'ee jira. Akkaawuntii isaanii irratti ergaatii, namni Rabbi raaffisee waraqaa natti ergaa. Waraqaa kana immoo walitti qabnee kootii walitti qabnee bakka tokkotti guruppii wayii ijaaranii faa jiranii. Aslan ومن العجائب wanti xiqqoo isin ajaa'iboona, guruppii wayii ijaaranii akkuma carraa liinkii tuqee naqe angalaan gubannaan haadha keenya kana ofumaaf an gargaara een naqe iyyuu an gizeen naqu immoo gizeen achi keessa ijoolluma shamarraa qofa, shamarruma malee dhiirri maali hin dhumne moo? Nuti dhiirri horuu fi eessa ga'uu fi nuti dhiirri maali? Shamarraa qofa tachi iyyiti, shamarruma qofa bakka hundatti nama gargaara. Maal nuti yoo gargaare, qarshii 500 5 yoo gargaare maal qarshii 500 Itoophiyaa? Nuti dhiirri, obboleessi keenya Mubaarik Musammaa qarshii 7,000 Itoophiyaa gargaare. Waraqaa isaallee harka amma nan hin bade, mana jala siif maxxansa ture sila. Kanaafuu ergaa fiiti gargaara, amma Rabbi isin laafi, share walii godhaati, waraqaa ammoo gama keessaa natti ergaa, bakka takkatti walitti qabneetiyyi hawaasa keenya gammachiifna, bakka takkatti walitti qabnee guruppii irra gadhiifnaa fi. Kanaafuu obboleewwan kiyyaa, gargaaraan isin jedhaa, nagaa naa jiraadhaa, galatooma.